magala mo yale weraruudan meeshaale gurguddatti fayyadamuun waraana hawaasa keenya irratti ganama saashan irraa jalqabuudhaan geggeessaa akka jiran beekame jira. Waraana guyyaa irraa geggeeffama oole kana irratti gootonni ilmaan Oromoo Booranaa fi ilmaan Oromoo Gabraa injifannoo gurguddaa galmeessuudhaan diina irratti tarkaanfii akka laaleessaa fudhatanii jiru. Keessumattuu kallattii caammuq harbooratiin manneen jireenya isaanii guutumaa guututti barbadeessuudhaan annoo isaanii jalatti deebisanii jiru. Qaamonni badii kunniin ganamaadhaan dhakaa darbuu kan jalqabame mutaw sochiin dhakaa darba kun gara weeraratti akka tarkaanfate beekame jira. Humni adda Somaalee fi qaamonni badii garri kun guyyaa irraa ganama sa'a shanii fuulakkaa irraa eegaluun magaalitti haleeluu akka jalqaban kan eeran maddeenni keenna. Tarkaanfii deebisanii haleeluu gootonni ilmaan Oromoo fi poolisoonni Oromiyaa fi milishoonni Oromoo humna adda Somaalee irraati nama lakkoofsaan 40 ol dhaqqabu kan ajjeesanii fi gama ilmaan Oromoo irraati namni 7 kan wareegamee fi ilmaan keenya 23 dhaqqaban akka madaa'an beekame jira. Lolli jabaan guyyaa irraa magaalaa Mooyyalee keessatti ganama naannoo sa'a shanii fuulakkaa eegale kun babal'achuudhaan waajjira poolisii magaalatti daangaa Itoophiyaa fi Keeniyaa naannolee waajjira galii fi gumruk Itoophiyaatti babal'ate akka ture fi milishoonni fi poolisoonni Oromiyaa humna kana irra aanuudhaan daangaa Oromiyaa keessaa erga baasaniin booda gandoota Somaalee naannawa san jiranessaa caammuu kan jedhamu guutumaa guututti kan barbadeessanii to'annoo isaanii jalatti dhiyeeffatan akka ta'e maddeen keenya naannichaa irraa dubbifne nuuf gabaasanii jiru. Gootonni ilmaan Oromoo guyyaa har'aa laftee teenna lafee teenna jechuudhaan tokkummaan ta'uudhaan diina qe'eef lafa isaanii irra waggoota dheeraadhaan taa'uudhaan isaan qorqaa ture kabaja isaaniif dhabee lafa uummata keenya irra taa'ee uummata keenya weeraruu irratti tarkaanfii akka laaleessaaf cimaa fudhachuu jalqabe jira. Tarkaanfiin laaleessaaf cimaan kun kan guyyaa har'aa ganda caammu barbadeessu kun guyyaa taanan keessatti sochii diina kamuu buuleed keessaa akkasumas magaalaa Mooyyalee goofaa la'eef udeet keessatti tarkaanfii akka laaleessaa irratti fudhatuudhaan akka isaan deebi'anii uummata keenya irratti mataa hin dhaabnedhaaf tarkaanfiin akka laaleessaa irratti fudhatamuudhaaf akka jiru gootonni qabsoo gubbaa jiran raadiyoo daandii haqatti himanii jiru. Qaamonni badii kunniin afaan Oromoo dubbataa uummata Booranaa wajjin baroota dheeraadhaaf jiraata turan uummata Somaalee fi akkasumas humna liyyuu haayilii poolisii Somaalee abdiillee fi raaltoota wayyaanee wajjin ta'uudhaan lafa uummata Booranaa akka lafa ofitti fudhatuudhaan uummata keenya irratti weerara banan kan cabsuudha fi gootonni ilmaan Oromoo bakkuma hundaa wal waamuudhaan uummata keenya godina Booranaa magaalaa Mooyyalee keessatti hiraarfamaa jiruu fi dhimmi magaalaa Mooyyalee dhimma uummata Booranaa qofa osoo hin ta'in dhimma uummata Oromoo guutuu ta'uu isaatiin dirmanna barbaachisu hunda akka taasistan waamicha taasifamee jira. Uummanni keenya uummanni Oromoo akkuma kanaan dura baratame tokkummaa isa cimsuudhaan diina uummata keenya irratti roorrisaa jiru kana irratti tarkaanfii akka laaleessaa fudhatu akka qabu waamichi darbee jira. Kallattii biraatiin humni raayyaa ittisa biyyaa guyyaa har'aa galgala ganda duwwaa tokko keessa deemuudhaan meeshaa waraanaa uummataa irraa hiiksisuuf kan yaalii taasisaa jiru yommuu ta'u uummanni keenya dammaqiinsadhaan qaamota meeshaa hiiksisuuf isatti dhufan tokko tokkoon isaarraa addarra dhaabuudhaan tarkaanfii isaan malu akka fudhatu dhaamsa dabarsina. Uummanni keenya yeroo ammaa kanatti mirga ofii kabachiifachuudhaaf yeroo mirga abbaa biyyummaa isa kabachiifachuudhaaf yeroo carraaqa jiru kanatti sabaaf sablammii magaalaa Mooyyalee keessa jiran hundi tokkummaan ta'uudhaan diina uummata keenya baagala dhowwuudhaan jireenya dhowrkaa jiru kanarratti tarkaanfii irra deebii hin qabne fudhatuun barbaachisaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa fi mootummaan federaalaas qaamota badii nageenyaan barbaanne kana kan ganda nama keessa ta'uudhaan lafa nama gubbaa ta'uudhaan uummata keenya irratti tarkaanfii suukkanneessaa hidhannoo gurguddaadhaan fudhataa jiran kana irratti mootummaan federaalas xiyyeeffannoo keessa galchuudhaan gocha suukkanneessaa kana booda jiran hunda isaanii abdii illee irraa jalqabuudhaan jeneraalota wayyaanee hunda irratti tarkaanfii laaleessaa akka fudhatu irra deddeebine ammas dhaamsa dabarsina. Dhimma kana irratti raadiyoon daandii haqaa duka bu'uudhaan odeeffannoowwan jiran hawaasa keenyaaf kan dhaqqabsinu ta'a. Guyyaa har'aa naannichatti bilbiluudhaan odeeffannoowwan hordofaa turre akka armaan gadiitti isin dhageessifna. Akkam ooltan nageenyi badhaadha? Fayya nageenyi badhaadha. Mee akkam ooltan? Walaa gammaa harkuma ol qaban saa shaniiti hagama ol hundaa'uu jiran. Tole hayyee. Harkuma ol qaban dirkeessaa fi gargaaramu gamti koo jettee. Kam dirkeessa ol hundaa'uu jira nagamma. Saaba aga gartee ammaanta mannaara. Magaaluma keessa. Magaaluma keessa. Tole. Mootummaan hedduu ba'e. Mootummaan yaa hedduu ba'e gidduun jiru. Hedduu ba'e. Horii ol jammaranii geessu jiru. Egaa humnaatiin si nam jira jammaree malee garuu humnaatiin eessumatti ofii dhufee otoo waan ta'uun hin beene nama dhukaas jammar. Aloo. Salaamaaleykum warahmatullahi wabarakaatuh. Waaleykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Gami isaanii maaltu jira? Gami isaanii warri inaaf hin dandaman. Warri ambeeta gara waraana jira mutanaalee. Tole hayyee daa'imtuu mee sa'aatii meeqa irra waraanni sa'aatii meeqa irra jalqabe?
warani sadi jasaja jalkabe tole warani kun akin nigul jalkabe me warum raya itisa kanati yarangatu fe nami wayi ayye makina furatani ajjavani magala sisisan yoro magala sisan kan gari na cida katana te warkan ayye warum raya itisa kan kaman man tan dufsin munde lugama da wayi ti gadu man kana ate jennani makina nfure debie wari raitraba kulatani raya itisa kabira itraba ayye yoro kongolaga du kongolata kale ina ture ayye yozina atijolente nalenda khachani tsente haye namke natam zin ahajan bavate nandu bitban haye warani no gin nijal kabe naga amma ajal kabani ofani waldam dani egisa jahati baka aman tana walum dan tole haye daqiqa matnabil bitkana rasasin aman kan daba daqiqa matnabil bulu jirkan wanti ajal somza tole medu me halaj rurat me mi damni namni ken wal woni ni dahay sejir of dura hay sejir mo acuma jira namu bakka kabate woni jira amanta na jirtu warani kun ni bakka gunjal kabame woni jal kabame ni toko gara chamuki tilen jal kabame chamuki le umnuman ke ni rane chamuki le ke hadani basani ola chamuki su dile chufayi gubani jiran tole haye kanamo kan magala ke sa warani magala ke sa bayi rakisara isaleni bakka fargeti foki le kabatani umat ke na ofiti de sura da bani mani ke na len jalum sene dahe nama bakka sadi kai san foki guba jiran zakate jira bakka to masjid ke sente bakka masjid to ke sa tirete ne mito ko kawujide nanni le ni masajida diko dawun ni bazuka dawun bombi dawun diko itul fata nyamu masajid ke sa to kisa haye bayiye to kanam rakise nanni sunin haye inshallah kum goran goran na mufdura yayu kasan haye ka didama durata cho magala ke sa hadani basani baqi sani kamasara le kabuka matille kabtunu kenya duda jiraman kana yoro gar kenya sun bilbilu namla mali askarin kenya len kabdo jirtiren ka do bakachu juro magala ka yankaban oso bakachu juro wari polisi kenya kabe jura masaran ibidu gurgudda tu ka ajira ibidu gurgudda dukasa gurgudda dukas gurgudda wari am makala ka len gidubaye ta ajira baye umne dabalate refu dikonu soda chise turte nano sasa deri zeiga furta marrati baye nusoda chise turte atamma bilbili ho hordof memi damisani namni bakirra sochosu mo bakuma sanjiramo hala juru kan bakirra sochosu kana chijirare geta awe ndagetot indaga kuno daga jira achira kasne bakisini fagesine kafne gasin jisine jira mo isan beta olumu ke sane to tokisan kawe tok ami brain zimjete do kasiti male nu agama spalti ran sochon indom gar spalti ga misani jollen kerole murte ka sukile isani ka jiran sufai jollen sanke jirti soke jurule suke gaf durani gubantani ala tagirale gugube jirti jollen kero ka wore shuguti frasellen chufira kana fakata amza wan jirakani gidiko tokene amma lafya ka bono te sele de mere fisani le kasulen ndena wan suniti de na siordofa hordof السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكم جلتا نجيدي كيسا برارة ببارو فيا نجيدي برارة الحمد لله نواجر بقى جرا تنمزا بورانا تراديو دانديا كارا بالبلا جرا مي إلمان تين إلمان ورمو كيرون غبرا مي مال كيسا جرتا نولمان قويا را مغالا مو يلي مال فكات مي وان جرو را نوهما مو يلي مغالا مو يلي را نبيكا ورانا مجيطا لكا تنجرا أيي أتو تجرو orang itu ni, jadi kanan mereka sahaja turun ke awal itu terpaksa ni jadi kerana orang itu dalam ni puno, mereka jual suka jual kumpul ye, mazhabah sih nak kawal tu. Ada ugaru jual, kerana orang mau kawal sih nama orang itu macam mana furna kawal jual, betul orangnya gemar dia macam jual, gemar tengah berduka sih, naga tu tengah gemar. Indagam refu kanalle bilbila ture dukhasi indagam amma dukhasi abbatte jira mo amma tille dukhasi injira abbana injira amma tayi daga yo to badu sikira baga to ante mare daga jira yo tilaki keni daga ilman oromo gabra rana mafuri tar oregame yena mafuri oregame amma kanan ka daga tole ayye be hal jurmal fakkata amma hali jira amma kan jira wani de kamin du ana ga amma de majira amma dukhasi daga me jira kan sin dubbe jira kan rat ufati kula gamma daga majira wanti kanafu wanti da adanti ran jiru wanti kan de kam jiru worani de majira wamin kanan jiru kuno amma worani de majira amma sike jira asher buwadi sokota jira wanni worana achura so wal su pali
Ilman Oromo gabal lehar dukasa jirani. Dukasa jirani. Jangan macam ni. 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 Hayya assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullah wabarakatuh amja. Hayye me lolle amalle tidema jirana tifakata am qero ilma oromo gabra to ko dubise ture. Dukasni amma sin dabbani nan jedan me halli juruman fakkat. Sin dabbani duguma duguma dukasi dema jira. Dukasi akum jiran sani dema jira. Isani sum da balatani jirani nulle num da balane wali tirani jira. Dukasi sirri dema jira duguma. Tole wonni hara jurumal waregam ni gama ken njuru fi gama sani rami dam ni jurumal fakkat. Waregam ni gama sani finjur baye baye ka dabala juru. Dukasi de kam. Ndaga. Dukasi tole barare jala chi ga dukasi namayo kan de ma juru. Gama ken le ndura nam. Dura nama nama ga jale gae jira. Madoni chi dabalam te jirti. Gama monano tamuti tini ref yero de nu. Maka umi raya tisa karaki sebabade yero toto kumudoga ture. Imo karuma jalati demela lo gutuma kumjiri kabate njiren. Nu kabat. Nuki nando sani sen kabane jiri sura. Chamu kakuma jirun tuha tamte jirti nanjera jirta. Tuha no hingera sinto jirti. Wow. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haye. Ijole vi nadeni ti kugubajira. Ijole nadeni kugubajira amankana. Nu muslim anagaani namni kan salata jira isaan damo masjid isaani leke sa tokole ni nagaane masjid isaani ka durani jalqaba nuti muslima borani kufara itaya tu arra masjidida gubba gureen daabdi to kaasa irti na masjid kenke sa salata jira ayye amza akana jira dukasni anga maati dima jira anga saadi kanat ambes jirtani sin chamuk jirtani chirebe jira mankana kuanja kenya kambole sanje tulachibra jira ayye amma chijirani tole ayye halu majiru awol hordofna awol kubakabana Selain nabi sih soal kubakabana. Tole, tole. Aye, aye. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gel-gelah kesa saati lamaf dek adit damat ejir ammalle radit debe bil bilad. Alhamdulillah ya simbani. Tole. Rabbilain dukana. Muratir nuradam sani. Muratir nami. Ni turki ni. Warabul cinsa cuma bil bilad nabi. Rakun ni turki ni ningjiru. Wan Chandra dan sendiri jiran ni. Mabrat leh nama jiran. Mabrat leh nama jiran. Magala guhtu ke sambo. Jika adik ko rukakan Chennai itu, tuha sambal nam jamur sulam. Jadi kutuba gubat abdi matari eska. Nama mesti boleh ke James si? Tukar sedu anam di nama Muhammad Khan. Haiye meh mahali jurakam. Hal jiran malle sudah ke sebur jiran malle. Ol mabbanan. Am tu, tahap tu kanan itu le rai kita ni mana? Bor dia mana kamu ol, kamu arro, kamu ni amu hanya ni sudah kis. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aye, tu fe DB. Daim tu nakin. Mal tu. Aye. Am ni gigi gigi sini. Nabil bil sebuda. Aye. Ia mau tu kasih aye jadi. Aye. Isulah insan jiran negeri, nama cara fokus berjaga nama kahle jisani. Aye. Jisani jisam berkeru kasih leh ni dapat. Nam fokus gubah gade nama tokole kemasjidah kiasai nama. Nama dah nama itu. Nama deh, ham nam su nama teri nama lah macam mana nama negeri. Karena nama bau rugu jadi nama negeri fokus baca. Insan jisani nama bijak. Ambil dapat eh. Ambil awal dapat eh. Ia terima nabil binti dek sedemam kira ni. Agam mesti kalau jiran ni arah leh nabil fill leh ni jiran. Guru mak esni ega jiran, bukan sudah bete jiran mat. Am dah bete jiran. Akan polisi Romia no jinheri rajer teh. Polisi ni zaman tu sistem polis Romia, tidak ada Romia tu sistem. Kerja amuk sun inguban ni. Betul mana inguban? Sulap tu kena dia inguban ni. Kerja amuk inguban teh jir. Kerja amuk yang kita arbol aman he dani. Inguban teh jir. Am kesatu bakon ni terkampi ni rata kegarif udah taman esfa. Am kasat.